بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maqaan kitaaba kana تدبر القرآن jedha. من أجل تدبر القرآن، irra jabaa waan qur'aana keessa tadabburuurra qajeelchuu jechuudha. Qophii soomanaati. Mata dureen سبل تدبر القرآن، karaalee qur'aana keessa gadi lallaalaniin jechuudha. Kanarraa inni kalakkaa'u jaha lakkaa, jahan sanirraan ammoo sadiin dubbadha. Jahan san lakkaa'uu boodarra jahan san keessaa inni duraa tokko التصور. Tasawwura kanaa lama janiin. Tokko المعايشة مع القرآن، quraanaa wajji jiraatu jechuu. Quraanaa wajji jiraatu hoggaa jenne, quraanaa wajji jiraatu hogguu jenne, ha tasawwura juu fi mu'aayashaa jechuun kun lama. Inni sadaffaadha النظر والتفكر في دلالات الألفاظ، waan lafziin irra qajeelchitu keessa laaluu jechuu. Inni afraffaadha الوقوف على رأس الآي، qur'aana hogguu qaraatu dhuma aayatarra dhaabbatuu jechuu. Inni shanaffaadha التفكر في أساليب القرآن، karaalee akkaataa qur'aanni itti dubbatu keessa tafakkuruu jechuu. Inni jaaffaa, shanan kana yoo dadhabde kajaaffaa kun sin dabrinii jaa, isa biratti akka irra xiqqaatti laaluu isaati رحمه الله. Inni jaaffaadha المدارسة مع الإخوان، obboleeyyanii wajji qur'aana taraa qara'uu jechu. Qur'aana taraa gizee qaraatu qaraadhaa dhaggeeffataa maal je'ee akka nama wal gaafatee walii deebisuu fa'a. Shanan jaan kanaatu سبل تدبر القرآن ja. Isa kanarratti hogguu if duuba deebinee sadii irraa hin dubbadha. Kan reefu jee san irratti hogguu deebinu, inni duraa المعايشة مع القرآن، qur'aanaa wajji jiraatuu jechuu. Yaa Rabbi, waan jennu tabarakaadhaa godhe. Yaa Rabbi, ta faayidaa nuu godhe. Yaa Rabbi, tarraa fayyadamnu nuu godhe. Barakaatti nuu haa godhe. Qur'aanni kun baharii seenullee dadhabnu baaruu ijaan arguun beeki laffaati fedha. Isa ati waan akkana akkanaa dubbatu jira, tanaa fi tana naaf addan bayni malee waan guddaa as keessa jiraan yoo kam dhabde guddina quraanaa beekuu keessirraa fedha. Yoo kam dhabde meeshaa qaaliin naggadu jira arguun kun ni'imaa takka ta'u. Yoo si garsiise ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، kennaa rabbiitiin. Rabbi nuu haa godhu. Rabbi nuu haa godhu. Haya, sanirraa tasawwura kanaatu lama lama. Footeeffatu jechu. المشاهدة, akka nama arkuutti jechu. Isa kanaatu lama. Tokko akka nama magaalaa dhaqeeti. Tokko akka nama meeshaa fi magaalaa keessa barbaaddatuuti. Lama. Waliigallee akka qur'aana kana waan inni dubbatu akka nama bira jiruutti qara'uu jechu. Hogguu nama magaalaa seene, magaalaa arge, magaalaa daawwatu jiru. Ka magaalaa daawwatu jiru kun akkamimma akka nama qur'aanni من أمور الجنة والنار ni dubbata. Asaabtotaa fi ambiyoota dubbata. Muumintoota, kaafirtoota, uumaa dachii samii, toohiida, dandeettii rabbii, ahkaama shari'aa kana dubbata. Waan inni dubbatu kana akka waan ati teetii bira jirtu. Akka nama waan dubbatu takka televezyiina laalu jiru. Haa kun immoo akka nama magaalaa daawwatu hoggaan siinyu waan inni dubbatu san كأنك تشاهده gayaa isaati. Agartee, wahuma inni dubbatu magaaluma inni seenee seenta isuma fakkaatuu feeta. بمعنى akka waan achi jirtu jechuudha. Wal bira jirta, wal quba qabdan. Amma gizee haasawuu gad haasawa kana kun dubbataati qalbiin jala deema, bakka akkasii akkas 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 jala deemuu jiraataa mire mushaahadaa jennee. Wahuma quraanni jiru kana akkeessu waan dubbatu inni dubbatu kana akka waan zaata waan sanii ati bakka san jirtu. Waan san footeeyfatuu akka nama fedhuu. Al-mu'aayashatu ma'al Qur'aan. Qur'aanaa wajji jiraatuu jechuurraa tasawwurul mushaahadaa. Waan inni dubbatu footeeyfatuu ow bimanzilatil mu'aayanaa ow ka'annaka tushaahiduu bimaanaa akka nama waan takka televizhiinaan sagalee ni dhageeysa televizhiina zaataan waan dubbatu himuu. Akka waan ichi keessa laalu jirtuuti. Bal'aadha gaa inni kun ganaa nama Rabbi irraa hiike fedha. Rabbi nurraa haa hiiku. Rabbi nurraa haa hiiku. Reefuun hime ilmii Rabbiiti jechuun ni gaa kitaabni tokko kije saboo jee. Jecha namaatu hiikanii namaa galchuun laffaati feeti. Beekumsa Rabbiitiin asii fi asidduudha jedhanii namaa galchuun akkamitti danda'amaa jedhe. Asii fi asidduudha bar wanni mitira itti dhooytee likkiin isaa hanganaa fi hangana bira kutu ati jettuun beeku waan ati ihaaxaa waan humna isaa ati itti dhaqabdee ni beeku. Innahu ilmullah. Qur'aana jechuun beekumsa Rabbiiti gaafa jenne akkana duuba kabajamu. Rabbi nuu haa kennu. Kanarraa maal goota gaa? Irraan agabini baharii xarafallee dhaabbatteetuma akka akkasi gartu. Sunuu laal nama Rabbiin ni garta jeeni warra ni gartan jeen Rabbi nu haa godhu. Arkuu qofaami nu haa obaasu. Rabbi nu haa naqu. Inni duraa maaliin jee footoo waan inni dubbatu akkas hin laaluu taakka. Fakkeenyi waan sanii Yoonii fi ambiyoota dubbate, jannataa jahannama yoo dubbate, oduu ummataas duraa yoo dubbate, akka waan atichi jirtuu Nabi Nuuhi isaa ummata isaatii wajji hogguu biyya barsiisu, hogguu da'waa godhu, haqa Rabbii hogguu himu, isaa dararamu qalbii teetirratti akka waan ati laaltu. Nabi Muhammad fi Makka asaabtotaa wajji ma'al mushrikiin yuxaaraduuna fi jibaali Makka kanneen keessa isaanii yaadan akkasii ah way anaa hee Akkasan. Ganaa deebi'ee waan silaa Qur'aanni dubbatu kana jannataa jahannam minal mawti ilaa dabhil mawti du'arraa kaaftee hanga duuti qalamtutti ka'annaka tushaahidu gaaf tokko Abdallaa ibnul Mubaarak waddaatuudha halkan gabbee jedhan waa'ee tafakkuraa keessa ka dubbatan. Akkuma gabbaheeni subiin itti azaanni jiru. Sheekha eessa geesse jedhiin. Yaa akhi amma siraax irra geetiin jira jechuudha. Laal beek Addis Ababa irraa ka'ii wada Diredaa magaalaa meeqaa hedduu tana jira. Keellaa meeqa dabartee eessa geesse amma jennaan du'a booda maaltu jira kanaa jira qabrii qabrii keessaas dalagaa jira. Jab fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir min al mawti irraa eegan. Asirraa achi kaafteeti gana keellaa 15 lakkaa'a kitaabni tokko. Oofta asin achi achi gee achi gee achi gee achi gee tafakkura irraa dhufa. Ka'annaka tushaahidu. Isa kana waan amrii akhiraa akkasin laala. Addunyaa fi akhiraa maymaasa godhe daraba jee Rabbiin. Kana fuudheeti kanaas fuudhee ka'annahu yushaahiduhu akkasin laala. Kun egaa bar egaa dhuguma maqaa san haqa godhate Quraana wajji jiraatuu maqaa jiru san. Akka waan biyya san dhaqee keessa daawwattootaa bar. Akka waan akkasi jiru. Ee taakka darajaa tokko kun. Inni lammaffaadha wauma eegalee kun jenne kan. Waan si fakkaatu waan siin munaasabaa qabu keessa barbaaddatuu jeniin. Maaliif mee garaagarummaan isa reefuutii fi isa kanaa? Kani eega reefu dubbatu jirru kun nama magaalaa laalu jiru goone ka eega reefu kana. Ka boodarraa kana magaalaa tanarraa meeshaa tee barbaaddadhu goona ka boodarraa. Meeshaa tee. Akka nama magaalaa dhaqee magaalaa dhayxe magaalaa daawwatuudhaan mushaahadaa mu'aayashaa reefu jennu gootee waan Qur'aanni dubbatu qalbii teetirratti akka waan bakka san jirtuu ati gootee keessa haajaa tee akka waan san sii dubbatu jiru. Yaa Rabbi tasiif jechaa nu godhe. Ilaahi yaa Rabbi kiyya tabarakaa godhe. Inni lammaffaadha haajaa tee keessa barbaadu hoggaa jedhan. Low kunta anta oduu Nabi Nuuhii dhageessee odoo silaa si tahee maal deebiftaa? Oduu Nabi Muhammad dhageessee odoo silaa si tahee Makkatti Madiinan maal deebiftaa? Namnummaan dubbatu jiran kun odoo si ta'e ati wamaa jawaabuk? Haya waan haajaa teetiif munaasabaa nama ganda si dhibe diiniif dhaabbatu jirta. Ganda keessa namni si dhibe, ow lubbuu teetis si dhibe, ow beekumsaas si dhibe, ow duniyaas si dhibe, ow duniyaas si shaakale, ow hawa wantootuma dhukkubus ta'e guutuu. Maaluma auzubillahi min shayxaan rajiim. Rabbi nu haa haafiru. Asuma deebitee kan nama dhiiraa oofatina na dhageessa. Asuma deebiteeti waan kana fakkaatu quraana keessa eessa jireetti goota. Dargaggeessi suuraa Yuusuf qaraa ganaa deebi'ee. Hamtuurraa akka itti Yuusuf if qabee darajaa argate. Ha? Hayyee. Haganda keessa nama firraa dadhabe qissaa Nabi Muusaatii fi Fir'aawnaa fi Nabi Muhammadii fi Abii Jahlii fi Nabi Nuuhii fi wa qawmahu. Nama nasiyaa namaa yaadee namni irra didee mu'minun min aali Fir'aawnaa fi wa saahibu Yaasiin. Nama amriin duniyaa isa shaakaltee saahibni badaan isa dhibe suuraa wassaaffaati keessa ka jiru inni kaana lii qariin yaquulu ainnaka la min almusaddiqiin aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba wa idaaman ainnaa lamadiinuun qaala tallaahi in kitta la turdiin. Qiyaama jarri akkas waliin jee beeka. Namni saahibaan mokkorame kan amma ma'anaan isa kanaa maal jechuudhaan karaa gabaabaa. Akka nama fatwaa hukumii isa gaafatanii wanti akkanaa bakka akkasii akkasii dubbatamti akka waan jechuu. Ka kana fakkaatu Umar ibn al-Khattaab kitaaba kanaa qaba laal. Ka kana fakkaatu Umar ibn al-Khattaab Qur'aana qara'uu seenee jira suuraa Yusuf keessa. Qaala innamaa ashkuu bathii wa huznii ila Allah wa a'lamu min Allahi maa laa ta'lamuun. An bar yaada kiyya xiqqaa fi guddaa isaatis garuma Rabbittiin himadha jee ma'anaa Qur'aanaati kun ammaa. Yaada Umariitu akkanaa jira lafa. Gizee nagayaa hogguma taa'u. Moo kam? Mee hamileen teessan akkami? Yaada kiyya guutuu Rabbumattiin himadha gizee nagayaati moo kam? Qur'aanni akkana jiru dhufe. Akka waan ee anilleen akka waan je'ee. Magaalaa baatee meeshaa tee barbaaddi isin hin jennee reef. Ka duraa akkana daawwata ka'annahu yushaahidu warra televizhiina waa laalu san. Ka boodaa meeshaa ifi kiisa barbaaddata. Lachuutiin maqaa isaa tasawwura jeniin. Haaya. Sadarkaa meeqa lamaan hime ammaa. Haya tanuu galtu Rabbi haa godhu. Tanuu galtu Rabbi haa godhu. Attaalisu ka sadaffaa kanaa dheeraa sadaffaa kana biran kutummoo. Ka sadaffaa kuni التفكر والنظر في دلالات الألفاظ وفهم المعنى akkana yaaniin maanaa quraanaa beeku, lafziin quraan lafziin tun waan isin irra qaceelchite beekuu jeniin ka sadaffaa. Inni kun gaa warra fanni usuulaa bira arkaanni fanni usuulaa afurii jedha. Adillaa, hukumii, akka itti adillaa jala qotu, namticha adillaa jala qotuu danda'u afran kanaa jedha. Fakkeenya godhan, namticha ooyiruu akaafu taaka ji iddoo lama ji firii inni iddoo irraa galchu sadii ji akkaataa inni itti akaafu afur. Namticha akaafu taaka ji namticha akaafu taaka akka itti akaafu, iddoo inni jala akaafu, waan iddoon galchitu. Haaya, akkan المجتهد الأدلة واستثمار الأدلة samarrii isiidha hukmi. Wanni iddoon galchitu hukumiidha. Hukumiin warra jumuura usuulaa bira shan. Akkaataan iddoo jalatti akaafan استعمال الأدلة, akkamitti adillaa jalaa waa baasuu dandeessa, takkaa دلالات اللفظ waan jaansan, lafziin tun waan akkanarra qaceelchitee kamit jala qotuu dandeessaa, kanaan akkamit jala akaaftaa godha. Namticha jala akaafu sanin maqaa isaa mujtahida jedhee, waan iddoon isaa akaafee jala irraa galchu saniin, faayidaa waan inni irraa gurguratu saniin hukumii adillaa aayata irraa godhamu jedhee. Hukumii galtuun firii jettaan, akka itti adillaa jala laaluu dandeessuun akka itti akaaftuu jettaan, nama akkamii akaafuu danda'a mujtahida jettaan, iddoo ati jala akaaftu tanaan mataa isii adilla jettaan, adillaa jalaa waa qotuu jechuudha. Abbaa iddootii fi akka itti akaafuu fi waan iddoo fi waan iddoon galchituun jee meeqa akkatti الثمر وصاحبه وكيفية الاستثمار الشجر shanan kanaa jeniin. Haya, karaa namaa laaffisuuf kanarraa fuutee lama qofa fudhatama. Akka itti jalaa kaaftuu fi firii. Hukmii fi akkamitti adillaa jala qotuu dandeessa kayyuu isaa. Adillaa jala qotuudhaaf adillaa tana dalaalaatul alfaazi jeniiti yaa Rabbi tanuu galtu godhe. Tanuu galtu Rabbi haa godhu. Dalaalaan lafziidha warra lugaa biratti Lafzii tana waa xiqqo irra qaceelchuudhaan fi waa xiqqo afwan waa xiqqo itti dalagatuu fi guddisanii itti dalagatuu keessatti haqiiqaa fi majaaz jeniin. Waa xiqqisho itti dalagatuudhaan majaaz jeniin. Guddinaan itti dalagatuu saniin haqiiqaa jeniin. Lafziin qaceelfama keessa bal'atuu fi waa xiqqo ta'uudhaan Khaassii, aammii, muxlaq, muqayyad jeniin. Lafziin qaceelfama keessatti wuduuhan wa khafaa'an dhokatuu fi mul'atuu laaluudhaan bayaan, mubayyan, mujmal, mushkil, mubham, mufassir, muawwal, mutashaabih, muhkam akkana jeniin. Dalaalatuhu alal ma'anaa lafzii irra qaceelchuu laaluudhaan iqtidaa, ishaaraa, tadammuna, iimaa afuri. Kaan ammoo kiyyuun manxuuqa mafhuuma jedhan. Kaan ammoo kiyyuun ka warra manxiqaa sadii jedhan. Muxaabaqaa, tadammuna, laazima jedhan. Rahmatullahi alal jamii. Akka itti lafziin ma'anarra qaceelchitu istimaalli isaan biratti kan. Kana hunda bira kutteetuma maali? Ahkaamarra qaceelchuu isii gizee laalan. Ahkaamarra qaceelchuu isii gizee laalan. Jumuura warra usuulaa biratti hukumiin shanii jedha. Sunnaa waajiba, haraamii fi karaahaa istiibaaba. Haa mubaah. Haaya 5. Inni kun deebi'ee amrii fi nahyii 2 Maskuutan anuu 3 Gaddachaan immas. Maskuutan anuun kun min baabil iqraari ka warri hadiisa hadiisni maa sabata biqawlin ow fi'ilin ow iqraarin Qur'aana keessa wanni oduu tahee dubbatamee akkanuma irraa usame min baabil iqraar jedhama. Iqraara Maskuutan anuu mubaahi wa sakata an ashiyaa'a bighayri nisyaanin rahmatan lakum mubaahi wamaa kaana rabbuka nasiyyaa mubaahi. Haa meeqaan nu hafe imma lama amrii naayii lama lama if jalaa qaba. Amrii jabaa fi laafaa dhoorkaa jabaa fi laafaa sunnaa waajibaa haraamii fi karaa jennee. Haa isa kana deebiteeti Akkaataa Qur'aana kana amma ijuma lama qofaan laaluu deemta. Al-khulaasa, amma gaa gizeen isin jabaattanii beekadha. Yoo sii fedhe gaa ammaa eeggadhu. Dubbii tana khulaasaa waan dalaalaa lafziidhaa kareefuu ju'uu kana guutuu ta'uu danda'a. Kitaaba Ibnul Qayyim Badaa'i'ul Fawaa'id kitaaba sanii qaba. Akki gootu Laal amma hukumiin warra jumhuura usuulaa bira shani jenneeti shanan kana meeqa gad deebifne? Lama gad deebifne? Amrii fi naahii maskuutan anuuna goone? Haaya amrii fi naahii kana ija lamaan qofaan laalta waan quraana keessa jiru guutuu isaa lamuma qofaan laal tokko inni duraa cufti dalagaadha ka Rabbiin dalagaa san faarsee Takkaa ka abbaa dalagaa san dalage faarse. Sababa saniitti nama san qaceelche, sababa saniitti iimaana kenneefi, sababa saniin nasrii godheefi, sababa saniiti, sababa saniiti, sababa saniiti. Asnaa alayhi Rabbiin dalagaa san faarse, ow wasafahu bixxayyibi gaariidhaan wassafe, ow wasafa faa'ilahu takkaa nama isa dalage faarse. Gaarii wassafe cufti dalagaadha. Ka sababa saniiti Rabbi ni'imaa isaa bane cufti dalagaa ka sababa saniiti zawaala niqma balaa Rabbi irraa ittiin deebise cufti dalagaadha. Ka Rabbiin sababa saniiti ummanni kun milkaa'oodha isaaniin jee iimaana hidaayaa Gara Rabbi dhiyaatuu, lishukrihi walihidaayatihi walidhikrihi Rabbiin isa dubbatuufi sababa saniiti isaan galatoomseefi saniini isaan faarsee cufti dalagaadhaa akkana dubbatamu Qur'aana keessatti. Akkasuma. Cufti dalagaa ka anbiyoonni isa kadhatee, ka Rabbiin ittiin kakatee, wal aadiyaati dabhan. Ka Rabbi ittiin kakatee, ka anbiyoonni isa kadhatee, ka sababa saniiti Rabbiin isaan hamtuu jalaa isaan baasee, takkaa wasfii mu'minaa godhee, wasfii anbiyootaa godhee, ummata as duraa irraa dubbatee, cufti dalagaadha. Ka Rabbiin radiyahu ahabbahu aw asnaa alayhi isa jaalatee, cufti dalagaadha. Ka sababa dalagaa saniitii Rabbiin namicha tawfiiqa kennee fi nasrii isaa kennee. Maanaadhaaniin oofu jira abbaan kitaaba sanii kanumatti oofa laal. Irraa hin hambise malee abshir. Wallaahi akkana jira. Irraa hin hambise immoo ee hundi bakka naa seenuu waan hin dandeenyeef duuba akkasi qaban. Cufti dalagaa hoggaa haasawa tokko hin dhaggeeffattaa beekadhu. Haasawa tokko dhaggeeffatteeti takka zaatumaan si dubbatee boo hin godhin oo godhi siin ja'a taakka. Takkaa maanaa godhiidha. Takkaa faaruu dhageessa. Takkaa jaalala waan sanii dhageessa. Takkaa gatii waan sanii dhageessa. Takkaa sababa waan saniitiin akkanaa dhageessa. Muraanni haasawa sanirraa galu wanti kun gaariidha, gaarummaa keessa faarsu jira jalaa fuute. Kanaan ma'anaadha jeniin. Ka sababa isaa fuutee ati amri geessite kanaan ma'anaadha jeniin. Dhokataa maa yuqsadu mina lafzi jeniin ma'anaa jechuudha. Ka lafziidha ammoo manxuuqaa reefu isiniin jiru godhii qofa ka if keessaa qabu jechuudha. Cufa dalagaadhaa kan hin eegaree fuula kaa'u kana maal jettaan? Aqsaamun daa'iratun beeynal wujuubi wal istihbaab. Jechoota waajibinnaa fi istihbaaba idduu naanna'u qariinaa adda baasaa jecha kan Ibnul Qayyim. Quraana guutuu akkamatti ija takkaan itti deebitee. Takka inni kun odoo naa gale an amma isiniifis Rabbi haa galchu. Odoo naa gale akka waan guutuu isaa fuutee mana ol nayxee wahuma dubbatamee guutuu hosseen. Haa jaaniba kaanitti deebiftan ma bari jala maal laalla jiru. Jaaniba tokkoon akkana jenneen. Jaaniba tokkicha kana wal jala isinii fixu inni kunuu maanaan isaa lama. Tokko ha yaadaan waan kana abalu jaalatee jira haasawa ha fuula isaatii fi jecha isaa laaltee dubbii isaa dhaggeeffattee akkaan laalu dubbii sun taatee fi jirti jettu kanaan maana jettaan. Hin ni taatii jee irraa bane kanaan lafzii dheettaan. Haya, ka maanaa kanarra isinii deebi'u, cufti dalagaa ka Rabbiin isa faarsee, ka abbaa san dalage faarsee, ka anbiyoonni kadhatee, ka Rabbiin ittiin kakatee, ka sababa saniitii qaceelchee, hidaayaaf sababa ta'ee, lidhikrii wali thanaa'ii Rabbiin isa faarsuudhaaf sababa ta'ee, ow namicha isa dalage faarsee, ow dalagaa san Rabbiin wasafahu bixxayyibi wal barakaadhaan isa dubbatee, Ow hamtuu jalaa isa baasee. Ow sababa zawaala niqmaa isaa tahee. Ow baraqaa diinii duniyaadha arkatee. Takka qixaaxa duniyaa aakhiraa jala sababa kanaa Rabbi isaan baase je'ee. Wantoonni waan zigaalaa kan tahin waan bareedaa as harkisu ma'anaa janiin kana. Kun aqsaamuun daa'iratun beeynal wujuubi wal istihbaabi mashruu'a taheeti istihbaabaa fi haraaminnaa idduu naannawaa qariinaa adda baasaa ilaalcha bal'aatti gad dhiifta. Haya kottu alaa wajjil misaal silaa irra kana qaraane boo. Ah, alhamdulillah. Tokko silaa amma fuuteetuma oduu nabiyyii tokko mee qara jetteeni gad dhiifta. Achuma kara dhaabdeeti quraana kanarraa maaltu sii gale jettaan gaa amma bar warra tattaa'u kana qoratuu deemtaa bar. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Aayatoota dabre kanarraa maaltu sii galee akka reefu dhageessutti siin jedha. Maali? Hee akkiyyee Nabi Nuuhi ergine ummata isaa keessa amata hanganaa fi hangana ture daawaa godhee jarri didanii akkasitti xuufaanni isaan qabee jedhe. He? Haa. Warri da'waa didee ni badanii. Warri da'waa dide ni bada. Haaya akkana. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Falillaahi alhamdu. Falillaahi alhamdu. Haaya kana kun ummaan itti seenu deemu. Laal laal. Kana ammaan itti seenuu deema. Ijji takka kanaan laala. Tokko kanaan laala. Kitaaba Zaadul Muhaajiri ilaa Rabbii. Sinqii nama gara Rabbii isaa deemuu barbaaduu juu Ibnul Qayyimii katabee oduu Nabi Ibraahim qara'eeti akkatti Qur'aana keessa tadabbura gootuun sii fakkeenya godha je'ee Hal ataaka hadiisu dayfi Ibraahiim al-mukramiin. Asumaan hanga qawmii Luux gahuut dubbatuu gahuutti tichi oofee kanarraa kanaa fuudhama, kanarraa kanaa fuudhama, kanarraa kanaa fuudhama. Waqis alaa zaalika kana ganaa karaa asumaan itti banta jechuudha. He? Warri daawaa dide ni qixaaxamaa jechuu kana eessaan fuute lola dubbii tana ni dhageessa kun hoyi. Lolli kun aqsaamun daa'iratun beeyna alkaraahati wa tahriimi ganaan ittichi deema isa kana taa'e. Hayyee shukran lillah alhamdulillah Alhamdulillah. alhamdulillah Alhamdulillah. alhamdulillah Alhamdulillah. haya gamame dhorkaa waan ji'uu irratti hogguu deebine kullu fi'lin cufti dalagaadha. Zammahu aw zamma faa'ilahu ka Rabbiin isa arrabse, ka takkaa nama isa dalage arrabse, takkaa iqaaba irra rattabee fi duniyaa awil aakhiraa irratti. Cufti dalagaadha ka Rabbiin najisaa fi rijisiidhaan isa wassafee aw istahza'a bihi aw bifaa'ilihi La'anii fi xardii ghadaba ka if keessaa qabu. Sababa kanaa Rabbi isaan abaare, sababa kanaa isaan qixaaxe ka ju'u. Cufti dalagaadha. Ka Rabbiin isa arrabsee nama isa dalage arrabsee. Ow tasmiyatuhu aasiyan dilaawaa je'ee isa yaamee. Ow rattaba aleyhi al-iqaaba fi dunyaa wal aakhiratti irra dubbatee. Duniyaa aakhira qixaaxamuu irra dubbatee. Sababa dallansuu Rabbii ta'a je'ee, sababa kanaa qaceelloo dhaban je'ee, sababa kanaa akkana ta'an je'ee, sababa kanaa akkana ta'an je'ee, waan zigaa lamaa ta'e guutuu fidii naqe xiqqaa guddaa isaa. Waan kaafira irraa dubbatame tahee, sababa kanaa Rabbi akkana isaan godhe, anbiyoonni kana irraa maganfatan, ow wasa, ow zayyana lahumu shayxaanu, ow wasafahu bilkhubsi, hammeenyaan isa wassafe. Takka cufti dalagaadha. Ka Rabbiin isa ismiidhaan isa dubbate, saahiba isaa sababa kanaa khasaare isaan je'e, sababa kanaa tawfiiqa dhabe je'e, ow sababa zawaala niqma, zawaala ni'maa, ka reefuuti mafhuuma mukhaalafaa faallaa naa goota. Sababa ni'maan Rabbii isa biraa deemuudhaa isa tahe. Sababa ni'imaan Rabbii isa biraa deemuu isa ta'e, cufti dalagaadha, ka Rabbiin isa abaare, ka saahiba isaa abaare, ka anbiyoonni irraa maganfatanii, ka dalagaa kun dalagaa sheyxaanaati jeeni, ka sababa kanaati isaan akkana ta'anii maa kaana lahum, maa kaana, lam yakun, laa yajuuzu, laa yuhibbu, lafzi akkanaatiin ka dhufe. Lafzi akkanaatiin ka dhufe maa kaana Allaahu liyadhara almu'miniina maa kaana laa yajuuzu laa yuhibbu lafzi akkanaatiin ka dhufe takka iqaaba irra rattabuu isaf arrabsuu sababa qixaaxaa sababa iimaana dhabuu sababa hidaayaa dhabuu sababa kanaa sababa kanaa sababa kanaa wanni lawmii if keessaa qabu guutuun isaa Aqsaamun daa'iratun beeynal karaahati wattahriim. Jibbamuudhaa fi haraaminnaa idduudha naannawaa qariinaa adda baasa, inni kun haraami jechuudhatti axradu lafziin isaa akkana jedhaan isiniin jedhe. Haraaminatti irra deema jechuudha. Haaya, toole. Amma Qur'aana guutuu ijuma lamaan laala. Ati asuma kaatee mustanbixii bar keessaa guuru jira beek. Akka itti akaafuu beeku reefu siin hin jenne. Akka itti akaaftu akka itti bishaan jala ciisu haa. Eh? Namticha akaafuu fi akka itti akaafu siin hin jenne. Qur'aana gizee qara'u akka itti jalaa waa baasu. Akka itti akaafu jira amma. Akaafee hogguu jalaachi baase Waan iddoon galchitu kanaan aqsaamun daa'iratun beeyna alkaraahati akkana jenne duuba akkana dhiifti. Haya karee fuutin maal jenne waan iddoon galchite gaamma gurguru jirraa bar samara maal jenneen kaduraatiin ammas aqsaamun daa'iratun beeyna alwujuubi wal istihbaab. Ka kana lamaan malee jiru maal jenna gana maskuutan anhu. Kun maal jedhama min baabil iqraar Qur'aana keessatti inninis ni jedhama Muwaafaqaat lishaaxabii isa sanii qaba waahee asaabal kaafii dubbateeti saadisuhum kalbuhum saaminuhum kalbuhum je'ee. Ka duraa irra xiqqaare, ka boodaa irraa use. Ani min alqaliiliina kamaa yaquulu Ibnu Abbaas, akkas isa boodaa sani iqraarri haa Quraana keessatti dhufe, wanti sun sabataadha jechuudha kennee kitaaba sanii qabu. Oo kama qaala rahimahullah. Hayyee, amma finnee jechuudha. Ahkaamni meeqa jenne? Shanii. Haaya, shanan kana finnee lama deebifne. Godhii hin godhini, godhii jabaadhaa fi laafa qaba, hin godhini jabaa fi laafa qaba. Maskuutan anuu min baabil iqraar jedhama. Khalaas, ganaadha. Ala yaa iddoo tolte, yaa ooyiruu tolte, yaa inumaa lafaan jiru xayyaaraan deemee daawwatu jiraa wayii bagee beekate. Awa Rabbi haraam natti hin godhin. Amiin. Yaa Rabbi kiyya siin qabaa, niimaan harka kee jirti, yaa Rabbi nuu kenni. Amiin. Yaa Rabbi nuu kenni. Amiin. Yaa Rabbi nuu kenni. Haya, ammaan tana meeqaa hafe? Sadii hafe. Jaha innini sadii dubbatame. Kun gamma nama dheerata ta'a, kunummaan jalaa haa qabatamu, asittiin dhaaba. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam.